ergaabooniin ol keessee lubbuu ishee dabarsite keessaa wanta nu badhe kunoo keessumaa shamarran viidiyoo kana hamma uumaatti ilaala. Yaada isheen galaa keessee deemte keessaa jireenyi akka yaadanitti namaaf hin jiraatamu. Anaan qabeenya yookaan gaa'ela miti kan na boqochiisu. Anaan kan na boqochiisu du'a qofa. Ila dirree gammachuu abdattee keessaa harka qallubmaa waggaa dheeraaf wal'aansoo qabaa turte injifatteetti. Dirree guddaa isheen boqonnaadha jettee eeggachaa turte inni lammaffaan gaa'ela ture. Isas bira geessetti. Inumaayyuu ani isa malee duwwaadha, isa malee hin jiraadhu jettee waadaa ofiif galtee turte. Egaa qabxii isheen kanaan keesse qaacessa. Ani isa malee duwwaadha jette. Booniin yaada badaa namoonni toora miidiyaa ishee irratti qodaniif of galaafatte anoon beeku. Dhimma lama gammachuun eeggachaa akka turtee fi isaanirraa ammoo gammachuu akka dhabde ifatti dubbatteetti. Dubbii iccitii guddaa of keessaa qabu gudunfattee keesse. Jaalala gadi fagoo one sided deep love jedhamu jaalalli sammuu fi miira gidduutti kan uumamuudha. Kanaaf namni nama jaallatu akka waan garaa tokko keessaa ba'etti isa jaallatu sana kunuunsa, yaada abdata. Namni gaafa qollifamu, gaafa waldhabdeen gidduutti uumamu miiraa fi sammuun ni dhukkubsata. Gaafa kana murtoo hatattamaan miiraan machaa'e fudhata. Gaafa waa'ee nama tokkoo qofa yaaddu gammachuun nama sanaa qofa irratti miira kee hiita. Gocha abbaa sanaan dhaalamta. Yoo abbaan sun waan si gammachiisu hojjete ni gammadda. Yoo gochi abbaa sanaa si aarse gammachuutu sirraa godaana. Hirkattuu gochaa nama taata. Abaluu akkumaan isa jaalladhu na jaalata, akkuman isaaf dhimmu naaf dhimma jedhanii yaaduun yoo tilmaamni abdannaas kun faallaa ta'e gara of jibbuu, of balfuu fi of miidhutti dhufa. Nama jaallatan sana harbeessanii of xiqqeessanii yoo ilaalan abbaan san dhabanii akka jiraachuu dandeenyetti of lakkaa'u. Asitti mammaaksi abaluu malee ani jiraachuu hin danda'u jedhamu ni dhagahama. Of ajjeesuun asirraa jalqaba. Namatti gatii kennanii gatii dhabeessa of gochuu. Gaafa kana dadhabina kee, miira kee, abjuu kee hunda abbaa sanaan safartee ilaalta. Abbaa sana malee hanqinni kee hin guutamu. Abjuun kee hin dhugoomu. Miirri kee hin boqotu. Kun ammoo waaqa tolfamaa of irratti ijaaruudha. Of ganuudha. Namni ati amanatte sun akka salphaatti toora kana irratti dhufees si miidha. Madaalliin jaalalaa eegaman hariiroo fayya buleessa ijaara. Kun ammoo kan dhugoomu yoo lamaan of danda'anii walitti dhufan. Jaalalli wal kabajuu fi waliif eeggachuu dhugaa irratti hundaa'a. Jaalalli gadi fagoo gaariidha. Garuu nama lamaan keessaa gar tokkee yoo ta'e hirkattummaa fida. Kun ammoo maraatummaa fida. Of miidhuu yookaan of galaafacha affeera. Kanaaf eenyu garaarraa ofiif bakka haa laannu. Addunyaan siin qofa. Jaalalli waliigaltee walooti. Lubbuu kana eeguu, kunuunsuu fi tiksuun itti gaafatamummaa olaanaa si harka jira. Kan darbe nu harkaa haa ga'u. Tokkitti lubbuu keenya haa mararfannu. Dubartoonni waan kana irratti akka fayyadaman isin gorsina.